ዋሽንግተን ዲሲ ራ ቴሌቪዥን አፍ ገመራዲዮን ከደርብ ሰገንዴ አሜሪካ ሰገንታ አፋን ኦሮሞቲ ጫምሳ ኩረቶኮ ባረኩ መለማብ ዲግደሚለም አተሞልተን ዳውወቶ ታፍ አግፈቶ ተኬኛ ኦፒ ኬኛ ሀር አወሊናን ቱጅበይ ሆራቲ ናኖ ቤኒሻንጉል ኩሙስ ኬሳ በቀቶን ንጅራን ጋርጋር ሲስሪትሉ ዳቀባ ሂንጅሩ ጀቹን ኮማቱ ከቶርባኒት ኩያሮ ቢዲያቱ ድሬ ዲሞክራሲ ረት ወለቡማ ፕረሲ ላንቺ ሱራን ኬሱማ ዱቢስኔ ቀምና ገባሳሌ ሀራፍ ቀምኑ ኬሳቲ ኦዱ አዱኛን ጀል ቀምና ገረበ ፈቃዱ ተንስደበርስ ከሞልተን ኦርዶቶ ተሰገሌ አሜሪካ ሰገንታ አፋን ኦሮሞ ኦዱወን ራፍ ቀምኑ ኩኖቲ ናኖ ቡልቺንሳ ሰባፊ ሰብለሚ ኡመተኪ በኢትዮጵያ አና አዳ ደራሼ ከሰቲ ወልወራንሲ አዴማ ጅራቹ ኢሳም ጅራቶኒ ቪኦኤቲ ሄማኔሩ ገባስኒ ዮናታን ዘብዲዮሲ ሐዋሳራ ኤድጌ አከጀዶቲ ሞቱማን ከናንዱራ ሂዳቶኒ ናኒ ቸኬሶቾ አጅናን አካካከነን የሮምራሳ ካኤቱሬ ጀልቀበቱር ባንካና ዳንጋን የሮከነመሱን ዋንኡሜፍ ሞቱማን ሂዳቶታ ኢረቲ ተርካንፊ ፍረቹ ጀልቀቡንሳ ሂማሜራ የሮአማ ባኬውን ወልት ቡኢንሲ እትታዝፈማጅሩ ለብሲ የሮሙ ደማጀላ ሴኑዳን ኮማንዲ ፖስቲ ዳኒ አከቶ አተማጅራን በካሜራ የኛከና ቡልቻ አና አዳደራሼ ደበለቴ ናሞኒ ሄዱን ሂዳቶታን አጄፈሙንሳኒ ገባሰሜራ የሮአማ ወልወራን ሲቺ ካንታዝፈማጅሩ ናኖ ዳንጋ አና አዳደራሼፊ ጎዲና ኮንሶ ረትታውይሳ ገባስኒ ዮናታን ዘብዲዮስ እብሴራ ራኮን ሆንጌ የሮአማ ኢትዮጵያ ሙደቴ ጅሩ ናሞተን ኩማ ኢበት ለካዋማኑ ቀ ኢሳኒ ራቡቅሴ በረቶኒ ኩማ ኢበጃ ኦልታን አከበሩምሳ ኢሳኒ ዳበን ታሲሱ ኢሳ ያበኒ ሞቱ ሞተገምቶ ማኒ ኢብሱኒሳ ገባሰሜራ ገባስቱን ቪኦኤ ሊንዳ ገቪታሽ ቡልቺንሰናኖ ሶማሊያ ማጋላ ጎዴት አርጋሙዳኒ ገባስኒ ቅንዴ ሲተከጀዱቲ ዳብሌንገር ጋርሳ ኢጆሌወኒ ከነካ ሴቭ ዘ ቺልድረን በከወነ ሞተንቀይ ኢሳኒራ ቡቃን ቁበተንቲ በከ ኢጆሌን በሩምሰ ዳቡድ አብድርቀመን እትተበተኒ ፊ በሩምሰ እቲ አርገተን ቆፔሳጅሩ ዳበተ ሞቱ ሞተገምቶ ማኒቲ ጃርሚያን ኢመይ ጆሌወኒ ኢረቱጀቱ ገባስኒ ዩኒሴፍ አከጀዱቲ ባዲያ ከሰቲ በረቶኒ መነበርኖታ ሰደርካ ጀልቀባ ከሰጅራን ዲቤንታን ጃተምኒ ቀብጢ ኩታ ኢታኑቲ ኢሳን ደበር ሱደንደው አርገቻ እንጅራን በረቶ ተቆርማታ ኩታ ሰደቲ ፉደተን ከሳ ከንደርቡ ደንዳአኒ ገረበሩምሰ ኦላናቲ ጨያን ዲቤንታ ሸንተሚ አፍርቆፋ አከታ ዩኒሴፍ ገባሱኒሳ በካሜራ ሰበበ አዳዳቲን ገርገርኩቱ በሩምሰ ሐንቅሱን በርባችሳ ታውይሳ ከንዱበተን ኢትዮጵያቲ ዳይሬክተር ዩኒሴፍ ከንታን ጃንፍራ ko rotigiliano akajedanitti if they lose one or two school years they will never go back to school because it's the issue you know when you are 14 and you have to sit with people gannatokko kan gannalama yobarno taddan kutan manabarno tattin debian yommu umrinke wagga kuda furtaw warre wagga kuda tokko wagga kuda lama wajjinte sebarachun sittin tolu matini yesa kanafu dibanitti fufuda sababanitti mullatu kanaf dibban sa wanu majaibati yemuna monike isani rabu kan da balade majiran kanatti manottambarum sabaka qobannatti ijaramam wanguta de manif manottambarum sada batatan akka ijaramu qoban hogessonni barum sa yada kenna jirachu isani gabasni linda givitashi gode raqnde siteboni ipse kun sagale amerikat danga egdonne spain godanto tabidruudani galana atlantiki kattamurani gara europa ti imaraturan torbatami dokko guya kalesa bararu isani ibsaniru nanno odola galana atlantiki irretter gamtu gran canaria ti kan argaman godanto nikun idoto chantami shani fi dubarto ta kudaja akatan ibsamer witata lengadasi helicopteroni danga egdota spain lama nanno odola canari jedamutti godanto ta kudasadi bararu isani be kamera dangabiya afrika kaba moroko orra kilometri sagaltami ja kan fagatu odolli kanari bakka godantoni afrika ra gara europa ti imalan argama nakata e gabasne ibse wagga derbe godantoni gara spain ti cewu daf yala turan kumni afri fi ibbi afur galana ke sattafusani erera godantoni kumni diddami lama fi dibbasadi kudaja mo bidrudani galana qanta murudani akka odola kanari gaudandan ibsamera barakuma lamaf digdama godantoni galana qatta muru dandaan
2371271 kan ta'an gareewwan imala godaantotaa hordofan ibsuun isaanii gabaasameera. Bakka humnoonni mootummaa Israa'elii fi Palestaayinoonni walitti bu'iinsa keessa jiran West Bank magaala Jeenin keessatti roobii har'aa oduu gabaastuun dhaabbata miidiyaa Aljaaziraa ajjeefamteetti. Balaa kanaan kan madaa'e gaazexeessaan biroo tarkaanfii gaazexeessota irratti fudhatame kanaa fi humnoota mootummaa Israa'el balaaleffateera. Israa'el gama isheetiin gaazexeessonni lamman kan rukutaman hidhattoota Paalestaayiniin ta'uu isaatiif ragaa qaba jechuun ishee gabaasameera. Dhimma Israa'eliif Paalestaayin irratti chaanaalii afaan Arabaa irratti gabaastuu beekamtuu kan taatee fi lammummaa Yuunaayitid Isteetsi kan qabdu Shiriin Abbuu Aklee battaluma rasaasaan rukutamtetti kan duute yommuu ta'u, gaazexeessaan Paalestaayin biroo Alii Samoodi dugda isaarra madaa'ee hospitaala seenuun isaa gabaasameera. Nama umurii waggaa 51 kan taate Shireen Abbu Aklen bara 1997 jalqabde Aljaaziraadhaa fi kan hojjetaa jirtudha. Muummichi ministeeraa Israa'el Naftaalii Beenet odeeffannoon isaan argatan akka hubachiisutti ajjechaa sana kan raawwatan hidhattoota Paalestaayinii jedhaniiru. Gaazexeessituun biroo Aljaaziraadhaaf gabaastu Shaazaa Hanaayishii yommuu gabaastuun Aljeeriyaa ajjeefamtu sana lolli akka hin jirre ibsite, loltoonni garuu dhukaasaa akka turan himuun ishee gabaasameera. Dhimma kanarratti Aljaaziraan ibsa baaseen gochichi eenyuun akka raawwatame addaan baafachuudhaan seeraan gaafannaa jedheera. Israa'elitti ambaasaaddirii Yuunaayitid Isteetsi kan ta'an Toom Niids gabaastuun ajjeefamte lammi Ameerikaa ta'uu ishee ibsanii gochicha erga balaaleffatanii booda dhimmicha irratti qorannoon gadi fageenyaan taasifamaa akka jiru ibsuun isaanii gabaasameera. Walwaraansa keessa kan jiran Raashaa fi Yuukireen waliigaltee dhukaasa dhaabuu taasisanii gara mariitti adeemuu akka qaban gochuun barbaachisaa akka ta'e muummeen ministeeraa Itaalii Maariyoo Draagii dubbachuun isaanii ibsameera. Qibxata kaleessaa pirezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayidenii wajjin masaraa waayit haawus keessatti kan mari'atanii muummichi ministeeraa mootummaa Itaalii akkaataa dhukaasni dhaabbatee mariin kanaan dura adeemaa ture itti fufuu danda'u irratti hojjetamuu akka qabu hubachiisaniiru. Dhaabbata tika Yuunaayitid Isteetsi keessatti hanga'aa olaanaa kan ta'an Avriil Haayines yeroo ammaa Raashaa fi Yuukireen akka mo'icha argachaa jiran waan ibsaa jiranii fi gara dhukaasa dhaabuutti adeemuudhaaf waan fedhii qaban hin fakkaatu jedhanii dubbachuun isaanii gabaasameera. Karaa biraatiin barreessaan muummee dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutarees roobii har'aa Veenaa keessatti ibsa kennaniin yeroo ammaa carraan waliigaltee nagaa buusu Yuukireen keessa akka hin jirre dubbatanii haa ta'u malee walwaraansicha dhaabuudhaaf yeroo kamuu yaaliin akka addaan hin cinne ibsuun isaanii gabaasameera. Hordoftoota keenya oduuwwan har'aaf qabnu kanuma qophiilee keenyaaf ani wajjin turtii gaarii. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Naannoo Beenishaangul Gumuz aanaa baloo Jaangfooyii keessaa baqattoonni jiran gargaarsi sirriitti nu dhaqqabaa hin jiru. Miseensonni koree gargaarsaa daldaltootatti gurgurataa jiru jechuun komatan. Bulchiinsi aanichaaf waajjirri hooggansa sodaa balaa godina Kamashii komichi dharaa ka jedhu yoo ta'u qindeessaan koomunikeeshinii komiin kun dhugaa ta'uu mirkaneeffannee jirraa jedhan. Waajjirri hooggansa sodaa balaa naannichaa komicha furuudhaaf akka hojjetu beeksisee jira. Naakoor Malkaatu gabaase. Jiraattotni sababa nageenyaa keenyaaf sodaannaa jechuudhaan maqaan isaanii akka hin dhaamne bilbilaan sagalee Ameerikaatti dubbatan naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kamashii aanaa baloo Jaangfooyii jedhamu keessa erga bara 2011 sababa nageenyaatiin buqqa'u isaanii dubbatanii yeroo ammaa kana gargaarsi sirriitti nuuf kennamaa hin jiru miseensota koreetiinis gurguramaa jira jechuun akkas ibsu. Annaa miidhaan 2011 jalqabeen buqqatootaaf kan dhufe. Siraataadhaanis dhaatan jiranii komiitiin gaafa dhaan kana gaafa sirriitti godhani yeroo hundumaa waan nama hizbiidhaaf dhufe ofii isaaniitti fayyadamaa jiru ofii isaanii gurguraa jiru. Magaazina bananii kintala 60 gaafa hin gadda baasanii bitachabbaci jechuudha. Ijaan argin kan gurguraa jiru jechuudha nagadootaaf. Wanti godhamu faamoo seeraan hin godhamu bakka waliinsa namaan galu abbaa barbaade baaseetti fayyadama. Seeraa yeroo tokko fa'aa kan meeqaa fa'aa dhufe jennaan naqa tokko moo naqa lama duwwaa laatanii saalana dhufe fakkeenyaaf naqa tokko duwwaa kenname. Kanas keessa turan hundumtuu miidhamaa irraa waliigalaa. Naqa
akkuma tokko duwwaalaatu kana booddee baasanii gurguru bakka. Hojjetaan mootummaa ta'uu isaanii fi miseensotni koree gargaarsaa akka isaan gocha kanarraa of eeggatan yeroo garaa garaatti itti dubbachaa turuu kan dubbatan namni kan biraas akkasuma midhaan gargaarsaaf dhufu miseensota koreetiin gurguramaa ture jedhu. Isaan warra koree jedhaman sana guutuutti gurguraa kan turan inni eegaltiidha argineera. Mayyuu harreedhaan gangeedhaanis fe'anii gara magaazinaatti fuudhanii guuranii naqaa akka turanii gaafa argineera sagam. Qindeessaan kominikeeshinii godina Kaamaashii obbo Jarmoosaa Tagany torban darbe keessa hojiidhaaf gara Soogee yeroo dhaqanii turanitti waan na mudate jedhan sagalee Ameerikaatti bilbilaan dubbatanii jiru. Meeziyaa Hayaawulees xiqqooma darrasanii inni ba'akal qaxeetaa waddeezaa magaaziin heedu kun izaa magaaziin akkaabii bakka gaarii. Heeruun qaqqabeenyi kanan eebila 22 gara sana dhaqe. Naannoo mana kuusaattis gaarii irratti fe'anii midhaan gurguraa turan. Warra midhaan bitan keessaa isa tokko yeroo gaafadhu warra koreetu biti naan jennaan hin bitee ani maallaqa kootiin hin bitee naan jedhe. Midhaan gurguramaa ture boqqolloof qamadiidha. Buqqaatotni gargaarsi nuuf dhufe konkolaataa kan harkifata qabu 4 guutuudhaa garuu hanga ammaatti midhaan kuntaalli tokko nuuf hin kennamne jechuun komatan. Kanaan walqabatee namootni to'annoo jala oolan hin jiran. Sababisaa hangawootni aanaas harka keessaa akka qabanitti kan shakkame. Kan qabame hidhames ta'e qorannoon irratti adeemsifamee hin jiru. Dhimmichi addeessaadha. Jechuun dubbatan obbo Jarmoosaan midhaan gargaarsaa gurgurame harkaaf harkatti qabeera haa jedhan iyyuu malee bulchaan itti aanaanichaa obbo Boojii Almoor komii kana hin fudhatan. Gargaarsi namoomaa rakkoo tokko illee akka hin qabaanneef koreetiin hojjenna. Dhiyeessii gargaarsaa ilaalchisee ammoo amma nuuf dhufe miseensota maatii hundumaaf raabsina. Garuu nuuf kan dhiyaatu qamadii waan ta'eef jiraattotni aanaa keenyaa ammoo qamadii nyaataaf waan hin fayyadamneef ofuma isaanii baasanii daldaltootatti gurguru. Haa ta'u malee yoo kanaan walqabatee rakkoon jiraate sagatta'insanii taasifna. Jechuun dubbatan waajjira hooggansa sodaa balaa godina Kaamaashiitti bakka bu'aan qindeessaa wabii nyaataa obbo Tamasgeen Ittafaa godinicha keessa namootni 1,137 caalan gargaarsaan jiraachaa jiru jedhan komii dhiyaate irrattis yemmuu deebii kennan. Midhaan miseensota koree gargaarsaatiin gurguramaa waan jedhu amman sirraa dhagee komiin nu biratti dhiyaate hin jiru. Dhimmichi holola eenyuyyuu haasa'uu danda'u. Komii buqqaatotni dhiyeessan kana qulqulleessinee bira geenya jechuun dubbatan. Gama biraatiin hoogganaan waajjira hooggansa sodaa balaa naannoo Benishaangul Gumuz obbo Taarraqeen Taasisaa komii ka'eef furmaata akka kennan ibsu. Kana karaa lama laaluu dandeenya. Warri wal irratti ka'an haalli iddoo sanaa gaarii waan hin taaneef tokko karaa sana ilaalamuu danda'a. Dhuguma immoo uummanni jasaatiin argee eeruu akkasii namaa kennuu hin danda'a. Isa kana nuun ofiishaalii waan nu ga'ellee hin jiru yoo ta'e akkuma yeroo kaanii caasaa jiru wajjin ilaallee kan hin taa'a waan ta'eef namoota muraasaan kan mul'atudha malee guutummaa aanaa sanaa akka hin taane akka hubatamu barbaanna. Kanaaf haalli gargaarsa achi jirullee akka gaariitti kan inni gahaa jiru eeruu akkasii garuu kan hojjennu taa'a. Obbo Taarraqeen naannoo Benishaangul Gumuz keessatti buqqaatotni 4,010 caalan yeroo ammaa godinoota Matakkal, Kaamaashii fi Asoosaa keessatti gargaarsaan kan jiraatan ta'uu ibsan sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboor. Kun sagalee Ameerikaati. Qophii torbanii dirree dimokiraasiitti ceena. Obbo Gizaachoo Nammoomsaa deebinuu kennuuf dhiyaachuu keessanii maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Tole isinis naaffeeruu keessaniif baay'ee galatoomaan isiniin jedha. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa keessaa gaazexeessota baay'ee hidhuudhaan sadarkaa sadaffaarra jirti jedha gabaasii barana CPJN baasa. Kun maaliif ta'e isinitti fakkaata? Biyyoota dimokiraatiitiin hin dagaagin jiran keessatti yeroo dheeraatiif aangoo irra turuu jaallachuun kun ni jira. Kanaaf gaazexeessitoota irratti dhiibbaa ni ga'a. Gaazexeessitoota irratti yeroo dhiibbaan ga'u jechuun odeeffannoon waayitaawaa ta'ee fi odeeffannoon walaba ta'e hawaasa tokkorraa yookaan qaama dhimmi ilaallaturraa gara qaama odeeffannoo sana barbaadutti darbuudhaaf yookaan gaazexeessitoonni dhimma kana sirriitti hojjechuudhaaf baay'ee daangeffamoo jechuudha. Kanaaf walabummaan pireesii seera kana ittiin to'atan yookaan piriinsiplii kana ittiin to'atan ta'eeti kan inni akka idil addunyaatti kan
University of Australia Human Rights kan jedhamu irratti waliigalteedhaan akka seera addunyaa tokkootti kan bocamee kalaqamee ba'e jechuudha. Egaa seerri pireesii kan addunyaa akkuma jettan kana kabachiisuun qooda eenyuuti? Kana kabachiisuun qooda gaazexeessitootaa qofas miti, qooda hawaasaa qofas miti, qooda mootummaa qofas miti. Kun sadeen walii galanii deemuu qabu. Egaa odeeffannoo walaba ta'e kana hin argannu taanaan immoo sirna dimokiraasiitu kufa. Sirni dimokiraasii yeroo kufu immoo walitti bu'iinsi ni uumamaa jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoota tokko tokkotti gaazexeessonni gabaasa dhiyeessaniif jedhamanii ni dhamu. Rakkinni jiru gam tokkoon wanta gaazexeessonni gabaasan sanaa fi mootummaan deebii gama isaatiin kennu. Oduchi immoo turuu waan hin qabneef darbee rakkinarra nama buusa. Haala akkasii keessatti akka ogeessa gaazexeessummaa kominikeeshiniitti yaada maalii qabdu? Nyaayyeen yeroo hundaa isin wanti isin gootan sirriidha dee yaadama. Fakkeenyaaf VOA yoon fudhadhe qaama itti gaafatamummaa fudhachuu qabu tokko eeranii yookaan immoo qaamni itti gaafatamummaa fudhachuu qabu sun miidiyaadhaaf deebii laachuuf fedhii hin qabu taanaan homaa gochuun hin danda'amu. Maaliif fedhii uummataadha kan dursu? Public interest kan jennu jechaadha. Uummatni odeeffannoo ga'aa fi waayitaawaa dhimma sanarratti argachuun dirqamadha. Kuni eenyumaanuu dursee hin argamu. Maaliif mootummaan tokko kan hojjetu uummataaf hanga ta'etti uummataaf deebii ga'aa laachuu qaba. Kanaaf odeeffannoon gama tokkorraa argamee gama lammaffaarraa yookaan immoo qaama sadaffaarraa yoo dhabame jenne qaama sadaffaa sanatu itti gaafatama. Fedhii hin qabu jedhameennaan fedhii dhabuunsaa kun eeramuun waanuma sirriidha jechuun barbaada. Jalqabarratti odeeffannoo kennuu dhiisee gaazexeessaa hidha jechuun mootummaan sun odeeffannoo walabaa kennuudhaaf qophaa'aa miti jechuudha. Kun immoo rakkooleema biyyoota dimokiraasiin hin guddatiin keessatti dagaaganii mul'atanidha akka arginutti. Fakkeenyaaf miidiyaa biyya keessaa kan dhuunfaas kan mootummaas hundumaa hin argitu jedhee yaada. Akka madaallii gaazexeessummaatti yookiin akka walabummaa pireesitti attamitti ilaaltan? Miidiyaalee dhuunfaa keessa gaazexeessitoonni galan tokko faayidaa dhuunfaa isaanii yookaan kaffaltii isaaniif kaffalamu ilaalanii madeemu. Lammaffaa immoo miidiyaan dhuunfaa sun gara siyaasa gamanni hordofu yookaan immoo gamanni favor godhu tokko ilaalanii warri deeman jiru. Kanaafi siyaasni ni borcamaa jechaadha. Polarized ta'a. Siyaasa polarized ta'e kana keessatti immoo odeeffannoo sirrii argachuun baay'ee nama rakkisa. Hundumtuu fedhii mataasaa galmaan ga'uuf deema waan ta'eef. Kana keessatti of eeggannoo guddaa godhachuu kan qabu gaazexeessitoota. Gaazexeessitoonni uummata hojjetanii fi walqixa ilaaluu qabu. Siyaasarraa hanga danda'ame tokko bilisa ta'anii socho'uu qabu. Kana hin taane taanaan bilisummaadhaan yookaan immoo bifa gama tokkoof illee hin loogneen hojjechuu dhiisuu danda'u jechuudha. Yeroo kun ta'utti itti gaafatamummaan kan gaazexeessitootaati. Karaa gama biraa immoo miidiyaalee mootummaa jalatti hojjetan keessatti immoo yeroo hundaa rakkoollee mul'atan warrootuma mootummaadhaaf loogan yookaan immoo qaama mootummaa ta'anii kanneen hojjetan akka madda odeeffannootti fayyadamuun ni jira. Kunis odeeffannoo gam tokkee ta'a jechaadha. Walaba jechuu hin dandeenye odeeffannoo kana. Maaliif qaamni odeeffannoo akka hin dabarfanne dhorkame jiraachuun mala. Qaamni odeeffannoon otuu qabu odeeffannoo isaa sana miidiyaan harkaa fuudhuu dhiisuun ni danda'a jechaadha yeroo kana. Kanaafi gama lamaanittuu rakkooleen ni jira. Rakkooleen kun kan maddan garuu fedhii siyaasaa irraati malee homaa irraa miti. Obbo Gizaachoo Namumsaa, deebiin ulaattaniif maqaa raadiyoo Sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa.
isinis carraan alaattaniif baay'ee galatoomaa isiniin jedha horaa bula. Kan armaan olitti dhageessan yuunivarsiitii Ambootti barsiisaa waa'ee gaazexeessummaa fi kominikeeshinii kan turan amma garuu yuunivarsiitii Finfinnee keessaa digirii doktorummaa barataa kan jiran obbo Gizaachoo Namoomsaati. Marii isaan jaallannee waliin geggeessan ture. Manneen murtii Keeniyaa abbaaf haati adda ba'anii kaduraan ijoolleen isaanii waggaa sagalii gadii guddisuun harmoolii qofaaf eeyyamamu amma abbootiif akka ta'u murteessee jira. Gareeleen mirga ijoollee falman kan Keeniyaa ajaja kana simatanii jiran gabaasaa Viktooriyaa Amuungaa Bafaqaaduu dhiyeessa. Joo'eel Saamsoonii abbaa ijoollee xixiqqoo lamaati. Bara 2020 inni hojii isaa waan dhabuu danda'ee fi horii yookiin maallaqa irratti waliigaluu dhabuun uumamnaan maatiin addaan ba'e. Haati ilmaansaa ijoollee durbaa waggaa 6 fi waggaa 12 waliin qaban akka inni manaa ba'u taasisuu ishee dubbata Saamsoon. My job was gone with COVID, so I could not provide for my family. Haati warraa koo hin hojjettii turte, hojii qabdi. Sababa COVID-iin kan ka'e hojiin koo hin dhaabbate. Kanaafuu maatiidhaa fi waa kennuu hin dandeenye, jedha Saamsoon. Ebila torba bara 2022 manni murtii gara gadii Naakuruutti argamu inni abbaa seeraa Joo'eel Niguuguutiin dursamu. Abbootiin mirga daa'imman guddisuu fi kunuunsuu argachuu qabu jechuudhaan murtoo dabarse. Murtoo kanarraa ka'uudhaan yommuu haati mucaa biyya keessa hin jirre waggoota 6 fi namni mucaa isaa guddisaa ture akka seeraan dandeettii mucaa isaa ofitti fudhatee guddisuu argatu taasifame. Murtoon kun yommuu abbaa fi haati gargar ba'an abbootiin isa fakkaatan akka ijoollee isaanii fudhatanii guddisuu danda'an isaan taasisaa jechuudhaan dubbata Saamsoon. Most cases in the scenario like in our country here, most fathers are losing custody of their kids based on gender considerations. Gara caalaa akkuma biyya keenyaa kana abbootiin harka caalaa sababa ilaalcha saala irratti hundaa'een mirga ijoollee isaanii fudhatanii guddisuu dhabaa jiru, jedha Saamsoon. VOA'n haadha ijoollee Saamsoon Liindaa Nijuukii bilbilaan yaada ishee gaafatee ture. Kaameeraa irratti mul'achuu akka hin barbaanne ibsite. Ofii koo irratti amantiin qaba. Ijoollee koo guddisuu nan danda'a jetteetti. Itti dabaluudhaanis dhiirri haadha ijoollee isaa hiikee yookaan biraa fuudhe ijoolleen miidhamuu danda'u jechuudhaan ibsiteetti. Liindaan. Gareewwan mirgaaf falmanu kan akka Kenyan Men Engage Alliance seerri ijoolleewwanii ijoolleen ammi tokko maatii dandeettii kunuunsuu hin qabne jalatti akka kufan taasisaa jedha. Hojii gaggeessaan dhaabbatichaa Mikaa'el Oniyaangoo akkana jedhu. There are so many men who are capable of doing that role and actually implementing or doing it in a way that yommuu maatiin adda ba'u miidhaa isaa akka ijoolleen dagatan yookaan qobummaan akka ittiin dhaga'amne kanneen kunuunsuu danda'an dhiirota hedduutu jira. Federeeshiniin dubartoota ogeeyyii seeraa Keeniyaa yookaan fiidaan akkaataa kunuunsaa yookiin qabiinsa ijoollee irratti harka abbaas harka haadhaas ajiraatanu wanti guddaan fedhii ijoolleewwanii eeguu danda'u irratti akka ta'e amana. Gorsituu seeraa kan ta'an Brenda Yamboo fiidaa irraa akkana jetti. Since time immemorial, mothers have been known to be the best caregivers to the children. This may not be true in all circumstances. Bara dheeraadhaaf haadholii qofti akka ijoollee kunuunsuu qabanitti beekamaa ture. Kun haala tokko tokko irratti dhugaa ta'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf dhimmoonni hunduu ba'ii irratti hundaa'anii raawwatamu. Dhimmoottan hunduu dandeettii irratti murtaa'u. Dhimmoottan hunduu kan mataa isaanii danda'anidha. Karaa biraatiin murtoon manni murtii dabarse kun haala dhiirota akka isaa jiran jijjiiruudhaan akka mirga gamtokkee ijoollee isaanii guddisuu argatan isaan taasisaa jechuudhaan Joo'eel Saamsoon abdiisaa ibseera. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Thank you.
kanattaan sineeb sagulaalaa kan imaammata yuunaayitid isteets calaqqisu siniif dhiyeessina. Baatee Blaa keessa kan ayyaaneffatamu guyyaan dachi uumamaaf qilleensa naannoo keenyaa kunuunsuu qofaa otoo hin taane sochii waa'ee qilleensa naannoos yeroo itti ka'e. Dhumarrattis guyyaan dachii bara 1970 keessa geggeessame qilleensa naannoo qulqullina bishaaniif sanyii bineensotaa baduu jala ga'aniif eegumsa gochuuf jecha ejensiin kunuunsa qilleensa naannoo yuunaayitid isteets akka dhaabatuuf seeraawwan ba'an hojiirra kan itti oolani. Kunis rakkoo qulqullina qilleensaa gadi bu'aa adeemu furuuf kan fudhataman tarkaanfilee ciccimoodha. Waggaa kana guyyaa dachiif torbanneen isa dura jiran bulchiinsi Baayidaniif Haaris rakkoo qilleensa naannoo addunyaa furuuf jecha imaammata haaraa qopheessuudhaan tarkaanfii cimaa kabiroo fudhatee jira. Kunis kaka'umsa manca'uu bosona biyya ofiif naannoo addunyaatti duuluuf qophaa'e akkasumas uumama galaana keessaaf bakka eegumsi itti taasifamu lama tolchuudha. Kunis qurxummiif eegumsa gochuu laastika galaana keessatti kuusamee faalama dhaqqabsiisu dhaabuudha. Kaka'umsi kunis baatilee 14 dura tarkaanfiiwwan bulchiinsa Baayidanii Faarisiin fudhataman keessaati. Kanneen kunis waliigaltee Yuunaayitid Isteetsiif Chaayinaan irra ga'an kan Gilaaskoo Deklareeshin jedhamuuf yeroo akkaan murteessaa kan bara 2020 keessa qilleensa naannoo ilaalchisuun irra ga'ame. Kunis biyyoota balaa jijjiirama qilleensaaf saaxilamoo ta'an waliin michummaa uumuudhaan hoogganoota biyyoota addunyaa 40 ta'an waliin rakkoo jijjiirama qilleensaa furuuf tattaaffii ta'e of keessaa qaba. Bulchiinsichi rakkoo qilleensa naannoo ilaalchisee jiru imaammata alaasaa keessatti dursa kennuufiidhaan gaazii gara qilleensaatti gadhiisamu gadhiqqeessu fedhii sadarkaa addunyaa kana ilaalchisee jiru saffisuuf gama kanaan investimentii jiru ol guddisuudha. Waliigaltee hoogganaa Yuunaayitid Isteetsiin geggeessame kan Gilaaskoo keessaa haa ta'uuti sadarkaa addunyaatti daballi ho'a qilleensa naannoo digirii seelsiyasii 1.5 akka hin dabarre gochuutti dhiyaanne irraa jechuudhaan ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Aantoonii Bilinkan guyyaa dachii irratti haasaa dhageessisaniin beeksisaniiru. Itti dabaluudhaan akka waliigaltee Paarisitti bara 2050 gaaziin gara qilleensaatti gadhiisamu madaala isaa eeguusaa akkamiin itti milkaa'uun akka danda'amu akkasumas gamtaa Awurooppaa waliin ta'uudhaan biyyoota 8 kanneen gaazii qilleensatti gadhiisame gadhiqqeessuu irratti hojjetan waliin michummaadhaan hojjetaa jirra. Kunis gaazii qilleensa faalu gadhiqqeessuu akkasumas ho'i qilleensaa akka nammaanne gochuun tarsiimoo milkaa'ina qabu kan yeroo gabaabaati. Waggaan darbe kun dachii qilleensa gaarii qabdu argachuuf cicha guddaa sadarkaa addunyaatti qabnu yeroo itti mul'isnedha jedhan jechuudhaan gulaalaan har'aa yaada isaa xumura. Kan armaa olitti dhageessan ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteets calaqqisu ture. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo galgala keessaa sa'a 2 walakkaa jalqabee haga sa'a 3 teessoo keenya saatalaayitii Itiyoosaat kan armaa gadii irratti nu argachuu dandeessu VOA Itiyoophiyaa chaanel yookaan NSS Itiyoosaat virtual chaanel 57 degrees east irratti lakkoofsa daaka sistemii virtual chaanel ammoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota Itiyoophiyaa Eertiraaf Jibuutiitiif 6,230 ka Somaaliyaatiif 6,231 ka Keeniyaatiif 6,232 ordooftoota VOA 24 yookaan VOA 24 6,233 akkasumas daawwattoota VOA TV yookaan TVMC Duwwaajaaf 6,229 kana malees marsariitii keenya VOA afaan Oromoof fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa ka Facebookii, Twitterii, Instagramii fi YouTube irratti nu argachuu dandeessu. Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo irraa qophiin har'aaf qindaa'e kanuma. Tamsaasa keenya marsariitiif fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa kanneen akka feesbuukii irratti VOA afaan Oromoo yoo jettan tiwiitarii akkasumas Instagram irratti nu argattu. Sagantaa keenya guyyaadhaa guyyaatti tamsaasnu irratti oduuwwan haaraaf yeroo ilaallatan akkasumas qophiilee keenya idilee torbanitti yeroo tokko dhihaatan hordofuu hin dagatina. Gulaalaan sagantaa kanaa namoo daandii. Produusariin keenya Nigusuu Taammiree, ogeessi gulaalaa viidiyoo Lateeraa Amantee akkasumas tamsaasa marsariitii miidiyaa hawaasummaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeetii kan isin keessummeessi kan tuujubee horaatu. Qophii boriin walitti deebina. Nagaatti bula'u.